بسم الله الرحمن الرحيم. jalqabaa eegalli maqaa rabbii gaarii taheetiini kun barnoota khudiiti. barnoota kudii darsii lammaffaati. akkuma beekamu kutaa takkaffaa fuula yookaa'u safaa takkarraa kaanee haga safaa afurii gadi xumurree jirra. obboleeyyan keenya warreen chaanala kanaaf haaraya taatan sabiskiraayib godhaa. viidiyoo kana immoo laayik, koomentii fi sheer godhaatii obboleeyyan keessan biraan nuuf gahaa. hanga xumura viidiyoo kanaatti immoo nu waliin turaa isiniin jenna. har'a wanni barachuudha deemnu bakka irraa jalqabnu kitaaba kudii safaa yookaa fuula shanirraa jalqabna. mata duree fuula shanaffaati. akkam jaa gaaffii sadaffaati. su'aal qubeen siiniidhaan barreeffame su'aal jechuudha. qubeen jiimii jawaab jechuudha. su'aal kayfa na'budu allaha jedha. mee akkamitti rabbi gabbarraa jedha. kanaaf akkatti rabbii gabbarru yoon beenne rakkoodha. akkamitti rabbi gabbarraa, gabbaruun duratti akkamitti rabbi gabbarraa jechuun barbaachisaadha. obboleeyyan keenya darsii dura dabartee keessatti waa hedduudha barattan jedheetiin abdii qaba. yoo irraa fayyadamtan nama qalbii fudhatee irraa fayyadamu rabbiin isin haa godhuu jecha kitaaba darsii tokkoffaa keessatti abbaa kitaaba kana kaa'ellee dubbanne muhammad bin jamiil zaynuu jenne. abbaan kitaaba kana maxxansee sanaa fi muhammad jamiil zaynuun yoom dhalatee yoom duhee maalirra turee kajehu dabarsinee turre. ammallee aqiidaa jechuun maali darsii tokkoffaa keessaa argattanii. aqiidaa jechuun maali yoo nuun jedhan darsii tokkoffaa keessatti dabarsinee jirra. ammaasisoo wantoota hedduudha achitti dabarsinee. egaa kitaabni khudh aqiidataka jedhamu kun kitaaba xiqqaadha. kitaaba lakkoofsaan yookaan lakkoofsi safaasaadha. hangi qaraa'amuudhaaf malu safaa 31 hanga kitaaba kana xumurru inshaallah ni fayyadamtan jedheen abdii qaba. kitaaba kana immoo bitachuun barbaachisaadha. kitaabni aqiidaa barbaachisaadha. aqiidaan hedduu jira. kuni lakkoofsaan safaa 31 tahee maallaqni isaa immoo akka biyya keenyaatti yoo deebine qarshii 50 ol hin ta'u 50 gadi taha. 50 fi 50 gadi ta'a jechuudha. maallaqaanis xiqqaadha. egaa gara sagantaa keenyaatti gisee deebinu kuni darsii lammaffaati. darsii lammaffaan irraa akkuma dubbannee jirru kayfa na'budu allaha mee akkamitti rabbi gabbarraa nuun jedha jechuudha. mee akkamitti rabbi gabbarra dura bu'ee gaafateeti deebii godha. jawaab deebii kamaa amarana allahu wa rasuluhu akka rabbii fi rasuulnu ajajanitti alayhi salaatu wassalaam gabbarraa je. kamaa amarana allahu akka rabbii fi wa rasuluhu ergaansaa nu ajajanitti rabbi gabbarraa. kana jechuun yoo ajajni rabbii fi ajajni ergamaa diin keessatti hin jirre bid'aa jedhama. namni bid'aa hojjete immoo qeebalamaa miti, aakhiraatti warra khasaarerraa taha. akkas jechuun bid'aa jechuun maali? osoo namni takka kahee gizuma mana isaa ol seenu rakaa lama salaate maal fakkaatame? salaanni garuu bid'aa miti. namichi tokko khayrii hojjedhaa yoon khayrii hojjedhe maal taha jedheeti gizuma mana isaa seenu hunda guyyaa guyyaan rakaa lama sagada. sunnaa kan hin tahin, sunnaa waajiba boodaa kan hin tahin. duuba namichi kun diin hojjete hin jennu bid'aa hojjete. maaliif ergamaarraa hin dhufne takka mana isaa keessatti rakaa lama gizee ol galuun sagadaan hin dhufne waan ta'eef salaanni ibaadaa osuma tahuu mutaaba'aa qabaachuu qaba.
ergamaa gaxxamuu qaba kanaafi وهو في الآخرة من الخاسرين آخرات ور خسار الراتها ننجي رب العالمين قرآن خيستي دوبا رجاء قوت فينو قال الله تعالى رب العالمين نجاء يا أيها الذين آمنوا يا ور كيسا قبان تولي يا ور أمن جتشونك يا ور كيسا دوبان تولي كيسان إيمانا قبادا دلقادا يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول أطيعوا الله ربي قالي قدا أجج ربي قدا يتشدا أطيعوا الله ربي بلا يتشوس نتها أطيعوا الله ربي قالي قدا يتشوس نتها وأطيعوا الرسول إرجمال قالي قدا صلى الله عليه وسلم ولا تبطلوا أعمالكم هايا دلقا خيسا هم بلسنا هيجا ولا تبطلوا هم بلسنا بلاش قدنا هم بلسنا أعمالكم دلقا خيسا يوقع هجي كيسا نيجا بأدم طاعتهم إثانيم لمانيم بلود أبدني hojii keessan hin balleessinaa kanaafuu obboleeyyan keenyaarra wanni nurraa barbaachisu mutaaba'aa ergamaa deemuu qabna rabbii fi ergamaadhaan buluu qabna namni rabbii fi ergamaadhaan hin bulle hojiinsaa baddee jechuudha suuratu muhammad suuraan kun suuraa muhammad jedhamu aayata 33 irratti ija وقال صلى الله عليه وسلم إرجاء ربي نجا من عمل عملا نمني دلقا تكا دلقي يوقعمو هجي تكا هجتي إرجاء ما جلقي فدا ليس عليه أمرنا كان أججني كي إسرت تنجرك ربين هن أججني إرجمان إن هججني ليس عليه kan isa irratti hin jirre yookaan immoo haala isa irratti hin jirreen amrunaa jechuun ajajni keenya kan isa irratti hin jirre dalagaa san irratti fahuwa raddun inni deeffamaadha dalagaan san ka rabbiin hin ajajne ergamaan hin ajajne duuba amrunaa ajajni keenya kan irratti hin jirre ergaa rabbii alayhi salaatu wassalaam فهو رد إني ديفمادا يسرت ديفمادا أي عليه سرت قبلتين انجلو يتشودوبا عبادة كمينو تانان متابعة إرقما قطمو قبد إرقما جل ديمو قمنا كانت عبادة يني لفافوني كان رقات تنقبني هنوجنو محمد جميل زينون جزيدوبتو أي غير مقبول قبل ما متيجا رواه مسلم حديث كان مسلمي قباسي مسلم كيستي أرقم حديث نكوني جادوبا إذا بليان كينيا غافي صدفات مرجرة غافي أفرفات دبرة سؤال غافي دجا السؤال الرابع دا لقوبسي أفرفات درجرة غافي أفرفات جتودا سؤال غافي هل نعبد الله سرب نقبرا جدا غافي لغا ربي نقبرا يوكاومو سرب نقبرا خوفا حالا صداتا تانين كتاتسا وطمعا حالا خجيلا تانين مال جنتسا يوكاو رحمتسا نقافة دوبا سرب نقبرا جي هل نعبد الله سرب نقبرا خوفا كتاتسا صداتشا وطمعا رحمتسا خجيلا رب قبرا جريتي محمد جميل قافتي رقات فدا جواب ديبدا نعم نعبده
rabbiin ni gabbarra huun suni rabbitti deebi'a huu na'buduhu isa ni gabbarra jechuudha huuni maali isa kam rabbiin na'budu allaha jenne miti rabbiin ni gabbarraa jenne miti na'buduhu isa ni gabbarra rabbiin ni gabbarra kadhaalika akkuma kanatti gabbarra akkamitti qixaaxa isaa sodaachaa rahmata isaa kajeelaa jechuudha duuba ibaadaan waa lama tokko qixaaxa isaa sodaachuudha cadaabas shiraaxii yookaan dildila jahannama irra diriirfamee jiru ni sodaanna qixaaxa qabrii keessa jiru ni sodaanna akkanuma waliin immoo rahmata isaa immoo ni kajeellaa namni tokkolleen hojii isaatiin jannata hin seenu yoo rahmata rabbiitiin ta'e malee jaalala rabbii alayhi salaatu wassalaam akkasis sahabonni atillee yaa ergaa rabbii hojii keetiin hin seentu rahmatuma isaatiin seentaa jedhan illaa an yatagammadanii allahu yoo rabbiin rahmata isaatiin na agooge malee anuu jannata hin seenuu jedhanii gara rabbii deebisanii kanaaf rahmata isaa kajeeluu qabna malee hojiin keenya qofti jannata nuun nayitu yoo rabbiin hojuma keenya kanaan darajaa nuu hidee malee hojuma keenya qofan abdannu rahmata rabbii abdachuu qabna kanaaf ibaadaa waa lamaan kana walitti qabachuu qabdi jechuudha duuba haya khawfan wa tama'an jenne na'am na'buduhu kadhalika qala ta'ala rabbal alamin ni jedhe qala ni jedhe ta'ala ol ta'e rabbiin ni jedhe eessatti ol ta'e arshii irratti ol ta'e baa'inan min khalqihi khalqii irraa ol ta'e achi ba'eeti jira baa'inan min khalqihi ummata irraa qophaa bahee jira fawqa arshii isaa gubbaa jira zaataan jechuudha duuba ammoo namuutuuti wajjin jira bi'ilmihi beekumsa isaatirra namaa wajjin jira amma duuba naa wajjinis ni jira inshaallah naa wajjinis ni jira isinii wajjinis ni jira rabbal aalamiinaanii maaliin ay bi'ilmihi wa ta'yiidihi jabeessuu isaatiin beekumsa isaatiin wabikulli shay'in waa hundaanu rabbiin nu wajjin jira illaa bizaatihi zaata isaa yoo ta'e malee wa ammaa bizaatihi fahuwa fawqa arshi baa'inan min khalqihi yoo zaata ta'e malee zaataan immoo arshii gubbaa jira obboleeyyan keenya akkasi qabachuu qabdanii rabbal aalamiinaan nama hundaa wajjin jira gargaarsaan waa hundaan jechuu duuba kanaafi qaala ta'aala rabbal aalamiinaan ol tahaa ka ta'e jechuudha qaala ni jedhe ta'aala ol ta'e rabbiin yasifu lmu'miniina moomintoota dubbatee jedhe duuba rabbiin moomintoota dubbateeti maal jedhe يدعون ربهم خوفا وطمعا رجال جنة يدعون ربهم مؤمنتون ربي ثانين كدة يوكاو نجبرا يدعون نكدتني خوفا كتات سا صداتا وطمعا رحمة سا خجيلاتي مؤمنتون كدتني جدوبا هايا السجدة سورة كني سورة سجدات آياتا كد جاء رتب رب العالمين ارجع ربي مماجي وقال صلى الله عليه وسلم ارجع ربي نجدي نجي رحمني سرت هاجراتو أسأل الله الجنة ربي ننكرت جنة جلال أسأل الله ربي ننكرت الجنة جنة كرداجي وأعوذ به ربي التيم مغنفدا ربي ننتك فمجتوس نتها وأعوذ به ربي التيم مغنفدا أجي من النار جنان إبد الرأي ربي التيم مغنفدا جديتي إرقمان دعائي كدتا وعلمان ربي كدتشو قمنا ربي قبرو قمنا maaliin sodaa keessa fidaa jaynummaan keenya itti fufeetuma lakki ani ibaadaarran jira ibaadaa itti oofutti jira maaliin sodaadhaa'u
ibidda akkamittiin sodaadhaahu jechuu hin qabnu jechuu duuba. Maaliif qixaata isaa sodaachuudha qabna, sodaataa kajeelaa akkasin rabbi gabbaruudha qabna. Sahiihun hadiisni kun qulqulliidha, hadiisni kun qulqullii jechuu duuba. Rawaahu Abuu Daawuda, Abii Daawudiitiitu gabaasee Abii Daawudiin keessa laalladhaahi jechuu duuba. Obboleeyyan keenya sagantaan yookaan qophiin keenya irraa asitti xumuramee yoo rabbi jedhe insha Allahu darsii sadaffaatiin walitti deebinaa. Darsiin lammaffaan asitti xumuramee insha Allahu yoo rabbi jedhe walitti deebinaa. Hanga darsii sadaffaatiin walitti deebinutti nagayaan nu turaa. Warreen chaanala kanaaf haaraya taatan sabiskiraayib nuuf godhaa. Viidiyoo kana immoo laayik, koomentii fi sheer godhaatii obboleeyyan keenya biraan nuuf gahaa isiniin jennaa.